Guyyaa jimaataa maal naan jedhee jirtaa naan jedhee na dubbise telegiraamiidhaani. Nan dubbiseeni naan hojii sanaa naan jedhe. Ani waan hin jedhe yoo namni siin jedhe sun sii bitee siin kennine kiisii kootiin bitee gaafa lammaffootti fidee dhufaa naan jedhe. Jimaata akkas naan jennaan ani noormaali waan kanayyuu Kaayyoo Haceen dhalootaaf amaanaa guddaa inni kaa'ee darbe sanatti fufsiisuudha malee boo'icha miti. Gootummaadhaan immoo isa ibsuudha. Akkas jechuun barbaada. Wallee isaarraa xiqqoo ishee waa isiniin jedha. Inumaa lattuun ashubbeen baddaa loon hin gaabbisu. Akkam jirta Hacaaluu Hacaaluu akka garaa waa'ee kee yoon yaadadhu laphee kootu na aara. Akkam naaf jirta Hacee Hacee dhukaatuu namaa qulqulluu xurii hin qabne akka bishaan ganamaa. Mi'aan dubbii kan keetii dhaga'amee hin quufu. Hojiin inni barbaadu tokkummaa keenya. Namni tokkummaa kana guddistanii hojii waan inni hojjete san waan inni dalage san daladdaniirtan. Kanaafuu bakka kamittuu kutaadhaan, amantiidhaan, gandaan. Afaan tokkoon yoo dubbanne, harka tokkoon yoo dalayne, ija takkaan gaafa agarre asirratti illee hin tuffatamnu. Pilaatfoormii kanarratti illee gahee guddaa baanet, gahee leencotaa baanet, gahee keennas argannet. Duuti biyyoo nyaatu bulguu nyaatee hin quufne. Qixxee warra lugnaan jigna foolii hin fuune. Duuti qilee seenu qilee keessaa hin baane. Arraba dhugaaf caraanu erga dhiira hin beekne. Hmm. Maali mee? Tole jenne malee duuti yoom nuu tole? Utuu bitamte jennaani yookaan ofirraa wanti jennaa kanumaan artistoota dhabaa jira harkarra. Harka keenna. Ni beektanii harka keenya yeroo jedhu akka sabaatitti jechuu kiyya. Afaan Oromoo Artistoonni keenya yeroo hundumaa bakka deemtan hundatti osoo of eeggannoo gootan waan bareedaadha. Dhugaa hedduu isin jaalan hunda keessanii jechuudha. Aliin duratti kaasee ture. Ofii isaanii beela'anii dheebotanii har'a dhugaa rabbi. Akkama harka fuune kabajamtoota jaalatamtoota ilmaan sabaa warri bakka kanatti argamtan hundi keessanuu an haa dhufuu baga nagaan dhuftanii namoonni dhuftan akkuma tura guyyaan har'aa guyyaa yaadannoo artisti keenya artisti gameessa artistii jaalatamaa fi kabajaa artisti Haaceef nuti yaadannoo akka sabaatti akka biyyaatti godhamuudha. Hundi ilmaan sabaa bakka kanatti argamtan hundi keessanuu yaadannoo artistii keenyaaf waan godhaa jirruuf bakka kanatti argamtanii sagantaa kana irratti akka nu argamtan asuma turtanii kabaja. Kanaaf hundi keessanuu artistii Haacaaluu jechuun namni dubbatee jecha isaa yaada isaa ibsee xumuruu hin danda'u. Haacaaluu jechuun nama lubbuun hin jirre, nama dirra lafaa kanarra jiru ol, nama ammallee sagaleen isaa humna qabu, akkasumas dhageettiin isaa humna qabu, jaalalli isaa humna qabu, nama lubbuun hin jirre, nama ilmaan sabaa, ilmaan biyyaa hunda daqiiqaa fi sakandiidhaan onnee keenna keessatti amma amma dhageettii qabuu fi nu biratti bakka guddoo qabuudha. Kanaaf hundi keessanuu sagantaa artisti Haacee kanarratti argamtanii namni pilaatfoormii kana fayyadamtan akka yeroo muraasaaf nu bira turtanii sagantaa isaa kana gaggeessinu asumaan kabajaan isin gaafanna. Kanaafuu yeroo tokko sagantaa kana jalqabuudhaaf yaadannoo Haaceedhaaf goona. Hundi keessanuu bakkuma jirtanitti silaa lafarratti jiraatee namni miira gaddaa agarsiisee gaddaa wal biratti daqiiqaa takkaaf sakandii takkaaf waan akkasii san godha. Haa ta'u malee qilleensarra jirra. Qilleensarra waan jirruuf hundi keenyaa yaadannoo Haacee ka goonuun muuziqaa Haaceetiin goona. Muuziqaan Haacee itti nu banamee sakandii muraasaaf akka muuziqaa Haacee dhaggeeffanne yaadannoo isaa taasifnu asumaan goona. Akkasumas wal duraa duubaan sagantaaleen jiran sagantaan yaada namoota yaada qabanirraa kennamu ni jira. Akkasumas walaloon ni jira. Irra deddeebiidhaan sirbi Haacee ni jira. Ammas gidduu gidduudhaan walaloon adda addaa Haaceen wal qabatu ni jira. Akkasumatti immoo yaadni namoota gameeyyii ni jira. Gara biraatiin immoo artistoonni keenya artistoonni beekamoon ammas lubbuun lafa kanarra jiran muuziqaa Haacee fakkaatuu fi Haacee dhufanii asirratti qabatanii dhiyaatan ni jiru. Kanaaf sagantaa keenya tartiibaan hanga nuti xumurrutti bakkuma kana akka nu turtan kabajaan isin gaafanna. Ammaaf immoo saganticha kan eegalluun yaadannoo Haaceen eegalla. Yaadannoo Haacee ammoo sirba Haaceetiin eegalla. Itti nu fufa. Sirba Haacee itti nu bana. Tole galatooma ulfaadhaa hundi keessanuu ulfaadhaa. Jirra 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 jedhe Haaceen jirra. Haaceenis jira. Haaceen lubbuudhaan nu bira jiraatuu dhabus Haaceen jira. Yeroo kamuu jiraataadha. Lubbuun jiraatuu baatus jiraataadha Haaceen. Hanga Oromoon sabni isaa dirra lafaa kanarra jirtutti, hanga Oromoon lafa kanarraa dhabamtutti Haacaaluun hin du'u. Hin jira Haaceen. Maaliif saba nama saba kana ta'e hunda onnee isaa keessa jira. Daqiiqaaf sakandiin onnee keenya hunda keessaa bakka qaba. Isa yaadanna. Isaan dhaadanna. Akka waan jirutti isaan dhaadanna. Jira ammallee hin duune Haaceen nu faana jira. Kanaaf namoonni hundi ulfaadhaa, namni bakka kanatti argamtan kabajatu isiniin mala. Guyyaa kabajaa akkasii san irratti argamtanii nu wajjin miira keessan dabarsuu keessaniif hedduu galatooma. Kanumatti aansuudhaan namoonni asirra jirtan, namoonni yaada qabdan, yaada qabda yoo jedhu namoonni jajjaboon akka Official Ali, akkasumas Joosmaan, akkasumas Nimoona, namoonni biroonis gaammeen, namoonni as keessa jirtan yaada gaggabaabsitanii dhaamsa waan tokko tokko waan Haaceerraa akka nu yaadachiiftan tartiibaan Official Ali hangafa kenneefi yoo itti danda'ame ta'e Joosiliins kararra jira, imalarra jira waan ta'eef yaada gabaabaa isaa akka nuu kennu, akkasumas gammeen as jira, yaada gabaabaa akka nuu kennu. Itti aansuudhaan Nimoonaan as keessa jira, namoota gadaallee yoo as keessa jiraate, namoonni hangafa pilaatfoormii kanaa ta'anii fi hangafa nuuf ta'anillee yaada gaggabaabaa isaa nuu kennanii waa'ee Haaceerraa. San boodan immoo walaloon jira, gara walalootitti ceena. Ammaaf Official Aliin yaada gabaabaa akka waa'ee Haaceerraa waan tokko nuu kennitan hangafummaan isinii kenneera. Isin itti fufaa bakkalcha. Artisti Dinqisaa harkisaa jira. Tole, yoo hangasitti qophii hin qabaanne gammeen yookiin gammadaan isin keessaa nam tokko yaadicha fudhaa, yaada waan tokkoo fi lama nuu dhaama. Ani daandiirra hin jira, na of kalchaa. Gaafa mana ga'een isin jedha. Awwaardi isaa olee galaa jira, karaarra, na of kalchaa. Itti fufaa gal daqiiqaa muraasa booda isinitti deebi'a. Tole, egaa akkas ta'ee itti deebinaa, gidduudhaan yaada namootatti aanee walalootu jira. Egaa hanga namoonni kararraa galanii gamanatti nuu deebi'anitti walaloodhaan dabarsinaa. Namni walaloo nuu jedhu amma artistii teenna jabduu fi qacale shugguxii Oromoo tataate Lookoo of carraa kennina. Lookoon akka walaloodhaan nu dabarsitu carraan ka Lookooti. Hayyee, galatoomaa. Warra keenya gala. Jirra bullee baree arguuf akkuma jedhe. Akkam jirta Hacaaluu? Hacaaluu akka garaa waa'ee kee yoon yaadu laphee kooti na aara. Akkam naaf jirta Hacee? Dhaqaan akkam naaf jirta Hacee, dhukaatuu nama qulqulluu xurii hin qabne akka Sagalee bishaan keessan ganamaa dhagaan mi'aan jiru dubbii dhiifama of duuba ba'uu uummata. keetii. Itti fufi, itti fufi, haadha seenaati. Keenin callisaa Shamsi yeesinitti dhagaama fufi. bakkalcha dhagaamaan jiru jecha arti. Dhagaamaa jira. Shamsi sagalee kee kan keetii dhaggeeffadhu, ati dhiisi. Hin bahin illee, mana duuba baatee hin deebiin, kalaas amma nama jiru wajjin sagantaa gaggeessina. Hin babbahin, asumarra taa'e calliseeti. Itti fufi Lookoo, ni dhaga'ama. Hayyee. Akkam jirta Hacaaluu? Hacaaluu akka garaa waa'ee kee yoon yaadadhu laphee kooti na aara. Akkam naaf jirta Hacee? Hacee dhukaatuu namaa qulqulluu xurii hin qabne bishaan akka bishaan ganamaa mi'aan dubbii kan keetii dhaga'ameen quufamu, hojiin kee calalamee xuriin keessaan fuudhamu. Osoon du'aan kan ka'uutii Hacee koo sin kaafadha, lubbuu lubbuun jijjiireen biyyoo keessaa si baafadha. Maaltee qalbii saba maraa fuutee akka soonsaa hidditee akka qeerransaa harqita, akka allaatti samiitti lafaa mixee argita. Dhiira sodaan maletti dhugaa sabaa dubbattu, dhiira saba utubdee ofii ibiddaan gubattu. Bakkalcha hin dhaga'ama, asitti na rakkisaara waayifaa, please. Ciccita malee, xiqqoo xiqqoo ni ciccita malee ni dhaga'ama. Itti fufi mee. Shabakaan na lakkisaa jira. Ni dhaga'ama. Akka soonsaa hiddita, akka qeerransaa harqita, akka allaattii samii irratti lafaa mixee argita. Dhiira sodaan maletti dhugaan sabaa dubbattu, dhiira saba utubee ofii ibiddaan gubatu. Yaa hirkiftuu qaama kootii, yaa falmattuu mirga namaa, urjii samii mul'attu qaruutee qara lamaa. Mee takkittii dubbadhu maal dhaammatta sabatti? Takkaa mee natti himi maaltu si hafe garaatti? Moo hunda dubbatteetu kophaa kee biyyoo seente? Moo Oromoo dhoksitee haadha wabii bira keette? Eenyu muutii irratti qaba? Miyuutii maa irratti qabdan? Eenyu qaba miyuutii? Maal ture? Miti bakka jiru. Jedhi jedhi. Jedhi loko. Jalqabuma kaasuma maal godha Jalqabumaa kaasee irra deebi'i yoo niitorkiin kee si rakkisaa jiraate haala mijataa keessa hin jiranii niitorkii bareedaa keessa hin jiranii achi taa'aniiti yaadannoo ko godhanii hundi keenya haala mijataa keessa hin jirru haa ta'u malee pilaatfoormii kanarra jirra jechuu mul'isuudhaaf malee waan addaa goonee waan addaa gafuudhu miti kanumatu waan guddaadha nama kana arguu dadhabutu jira nama kun bowwoo mataa itti ta'utu jira kanaaf hundi keessanuu bakkuma jirtanitti niitorkiin nu rakkisullee wal hubadhaa nu hubadhaati as nu tura namoonni quuqama qabduu fi quuqama haacee qabdu immoo asiin deemta jedhee yaadu bakkuma kana nu tura sa'aatii muraasa fi lookoo haala mijeeffadhuuti jalqabumarraa itti nu Hayyee. deebi. Tole. Akkam jirta Hacaaluu Hacaaluu akka garaa waa'ee kee yoon yaadadhu laphee kootu na aara. Akkam naaf jirta Hacee Hacee dhukaatuu namaa qulqulluu xirii hin qabne akka bishaan ganamaa mi'aan dubbii kan keetii dhaga'amee hin quufamu hojiin kee calalamee xuriin keessaan fuudhamu osoo du'aan kan ka'utti Hacee koo sin kaafadha lubbuu lubbuun jijjiiree biyyoo keessaa si baafadha. Maal godha gaa yaa Hacaaluu hin deebitu lubbuun duute halkan tasa nurraa deemtee qalbii saba maraa fuutee akka soonsaa hidditee akka qeerransaa harqita akka allaattii samiitti mixii lafaa argita. Dhiira sodaan maletti dhugaa sabaa dubbattu dhiira saba utubdee ofii ibiddaan gubattu. Yaa hirkiftuu qaama kootii yaa falmattuu mirga namaa urjii samii mul'attu qaruutee qara lamaa mee takkittii dubbadhu maal dhaammatta sabatti? Maal maal dhaabatta mee takkittii himadhu maal dhaammatta sabatti maaltu si hafe garaatti moo hunda dubbatteetiin kophaa kee biyyoo seente moo Oromoo dhoksitee haadha wabii bira keette? Erga nurraa ati deemtee sabni gammachuu hayyuun irraa hidhamee goonni sabaa salphachuu manni irraa gubachaa guddaan xiqqaan hidhamee tahee daandiirra jooru dhiiraa dhalaan hidhamee ati nurraa godaanteetta godaannisa nutti taatee gaaf tokko ni boqonnaa dhugaan kee ifa baate. Dhiira dhalaan midhamee ati nurraa godaanteetta godaannisa nutti taatee gaaf tokko ni boqonnaa dhugaan kee ifa baate osoo odaan dambii baatu dambiin odaa himatu. Banaat. Tole hedduu galatoomi ulfaadhu argaa jirtan hundi keessanuu miiraan guutamtee walaloolee dubbisuu hin dandeenye micaani. Maalumaafuu waan haacee osoo dubbachuu baatanillee nama keessaa dubbata. Wanti goonu hin jiru. Isa biyyoon itti haa salphattu. Inni immoo saba kana keessaa dhalatuuf saba akkasii keessatti argamuuf nutuyyuu isa qabaachuun kennan dhugaa ittiin boona. Maaliif namni akkasii du'e hin jedhamu. Haaceen ni wareegame hin jennu. Hin jedhamus ni jira. Yoomuyyuu jiraataadha. Yoomuu dirra lafaa kanarra akkan jedhe hanga sabni kun lafa kanarra jirutti haaceen jiraataadha. Gaafa sabni kun sagaleen saba kanaa sabni kun dachii kanarraa dhabame qofa haaceen kan hin jiru nuti jennu. Kanaaf hundi keessanuu hoomuu isinitti hin dhagaamini. Haaceen keenya yoomillee hin jira jiraataadha. Kan argitee har'a lubbuun hin jiru hin jirre kaa jiru oli yoomiyyuu jiraataadha. Yoomiyyuu seenaan isaa hojiin isaa Dalagaan isaa jiraataadha. Hedduu galatoomi Leeku, hedduu galatoomi jajjabaadhu. Miira Sorry, keessan dhiifama. miira keessallee bahi walalicha xumurte moo? Illaa hin xumurre. Wi-Fi Tole na rakkisee. tole miira keessallee bahiiti walalicha itti nu xumuri. Dhiifama hundi keessanuu neetworkiin nu rakkisaa jira kaa jamaa. Jalqabarraa kaasuufis naaf hin taane. Bakkuma dhaabde irraa itti fufi rakkoon qabu. Tole neetworkiin isii rakkisuu jira. Hanga neetworkiin isii sirraa'utti gidduudhaan ammallee sirba tokko sirba Hacee namni neetworkii bareedaa qabdu namni neetworkiin si jalaan kukkunne sirba Hacee keessaafuu sirba qabsoodhaan wal qabatu sirba Hacee ittiin beeynu irra nuu kaa'e. Tokko banamee warri jibbaas of biraa qabda. Kiyya gaarii miti na fakkaata. Ni dhaga'amaa? Hin Ni dhaga'ama. dhaga'ama. Haalli hin Kiyya dhaga'ama gaarii iyyuu. miti na fakkaata mee warri Inuma dhag Suuraanis dhufee jala kana jira. Suurallee galchaame. Sirba nuu bani, sirba gaarii nuu bani xiqi. Yeroo muuziqaa barbaannutti ati nu Hayyee. tole. Xiqi sirba nu bani. Galatoomi Joosi galatoo galatoomi akaaka. Suuraan dhufeera. Suuraadhaaf mee suuraadhaaf iddoo naa kenna. Itti fufeeti. Hundi keessanuu hedduu galatooma. Dhugaa dubbachuu fi dubbiin Hacee nuunillee hin malu, anaanillee hin malu, waan dubbadhuu fi waan dhiisu walii wallaala. Maalii fi miira biraa keessa nu galcha. Ammas nama waan isaa dubbatuu danda'u miti nuti. Haa ta'u hanga humna keenyatti bakkuma jirrutti yaadannoo isaaf goona jirra jechumaa fi bakka kanatti argamne malee waan addaa gochuufi miti. Hundi keessanuu galatoomaa ulfaadhaa namoonni bakka kanatti argamtan. Lookoon neetworkii isheettu addaan kute biyya namaa jirti ammas neetworkiin isii jalaa baduu danda'a. Ammas mana keessaa yaamamuu dandeetti. Yeroo tokko walaloo isii haa xumurtu achi boodaan namoonni kararra jiranillee gara manaatti dhufanii yaada isaanii ni kennatanii dubartootarraa nama dhiirarraa yaada isaanii ni kennatanii nu dubbatu. San boodaan walaloon biras jira walaloo itti suuna hanga sagantaan keenya xumuramutti obsaan akka nu dhageeffattan asumaan kabajaan isin dhageeffanna isin beeksifna. Kanaafuu hundi keessanuu jajjabaadhaatii bakka jirtanitti neetworkii keessan sirreeffataa akka nu wajjin turtan asumaanuu walaloon lookoo itti nu deebiftee akka nu xumurtu kabajaan isii gaafanna. Hayyee na of galchaa rakkoo ta'ee connection dha waan ta'eef. Offali. Akkam jirta Hacaaluu Hacaaluu akka garaa waa'ee kee yoo yaadadhu laphee kootu na aara. Akkam naaf jirtaa ce'ee hacee dhukaatuu namaa qulqulluu xurii hin qabne akka bishaan ganamaa. Mi'aan dubbii kan keetii dhaga'amee hin quufamu hojiin kee calalamee xuriin keessaan fuudhamu. Osoo du'aan kan ka'uutii hacee koo sin kaafadha lubbuu lubbuun jijjiireen biyyoo keessaa si baafadha. Maal godha gaa yaa Hacaaluu hin deebitu lubbuun duute halkan tasa nurraa deemtee qalbii saba maraa fuute. Akka soonsaa hidditee akka qeerransaa harqita akka allaattii samiitti mixii lafaa harkita. Dhiira sodaan malletti dhugaa sabaa dubbattu dhiira saba utubdee ofii ibiddaan gubattu. Yaa irkiftuu qaama kootii yaa falmattuu mirga namaa urjii samii mul'attu qaruutii qara lamaa mee takkittii dubbadhu maal dhaammatta sabatti takkaamee natti himi maaltu si hafe garaatti. Moo hunda dubbatteetiin kophaa kee biyyoo seente? Moo Oromoo dhoksitee haadha wabii bira keette? Erga nurraati deemtee sabni gammachuu hayyuun irraa hidhamee goonni sabaa salphachuu manni irraa gubachaa guddaa xiqqaan hidhamee bahee daandiirra joraa dhiiraa dhalan miidhame. Ati nurraa godaanteerta godaannisa nutti taatee gaaf tokko ni boqonnaa dhugaan ta'e ifa baate. Osoo odaan dambii baatu dambiin odaa himata osoo samiin rooba roobuu dachiin hurrii marata. Osoo garaan gubannuu nuti har'a ni seeqanna warra kalee nuuf himte yoomuu diinaa ni eegganna. Galgala gaafa sanaa gaafa nurraa si nyaatanii gaafa maatiif sabarraa kophaa biyyoof si laatanii. Gaafa sana gariin namaa siif jedhee lubbuu dhabee gaafa sana dhiiraa dhalaan gadi bahee lafee cabee meeqaatamni haqa malee haqaaqamee hidhaa ciisaa haqa keettuu bakka dhabee akkam ta'een dubbii dhiisaa. Nan dubbadha hin callisu dhaloota dhufuuf seenaa kaa'a. Seenaa dhiiraa rirmii nyaatu dhiigni jige seenaa faaya. Dirri kee haa boqotu keenya garaan madaa baata. Wanti taane nuuf hin galle harki didee harka nyaata. Kee harki fira didee osoo alagaa adamsu galma ormaarra seenee osoo hundeen caccabsu hattuudhaan hattuu jettee osoo dhugaa dubbiftuu qoree ormaarra dhaabattee osoo hundeen buqqiftu dhalootaaf seenaa ni himna osoo tarree hiriirsitu. Harka kee arjaa sana osoo sabaaf diriirsitu miila kaayyoon imaltee osoo tokkummaa lallabdu nuuf jettee joorta hacee ati osoo dadhabdu. Biiftuu koo yaa Hacaaluu isii lafee cimsitu siin qaba dhiira seenaa ibsitu goota roorroo jibbitu. Si dhabuun silaan malle dirqiidhaan deemte kichuu koo. Kan garaan kee mara beeku ati eenyuun qabda michuu koo. Na yaadataa jirtu moo na dagattan Oromoo? An Hacee Hundeessaati dhalataa mucaa Amboo utubaa ogeessaati birmataa guyyaa rakkoo. Oromoon kaabaa kibbaa jirtuu fooniif lafeen koo qomoon koo bahaaf lixaa jira jedhaa koodee koo. Gurra koo biyyoon duuchus ijaan sin arguu dhabe akkam jirtu jaallan koo jaallan irbuu koo qabe. Siniif hin dhangalaase bishaan miti dhiiga koo meettii naaf tokkoomaa injifadhaa diina koo. Hacee jedhaa ooluun hin ta'u balaa koo. Hacee jedhaa ooluun hin ta'u galaa koo bakka isiniif buuseera guddifadhaa ilmaan koo. Hedduun keessan na faarsa maaluma galanni koo kaayyoo koo galmaan ga'aa hin nyaatinaa irbuu koo. Sinitti kennee deeme imaanaa saba guddaa an siniifan akeeke dhaloonni itti muddaa. Goonni du'e hin galu jiraatu faarsa seenaa wal beekan waliin galu gabaabaas ta'u dheeraa. An hin duune jiraadha onnee dhalootaa keessa Oromoo koo imaanaa kaayyoo koo isa kaleessaa. Goonni akkamiin du'a haceen du'e naan jettu. Dhiira gaafa aduwaa jirtuu gaafa barkumee baran dhugaa geeraru. Jettee sin dagannu hacee koo fagaattee haftus deebii jirra jirra dhaloonni imala daandii keetii galatooma. Galatoomi. Hedduu galatoomi. Jechaa hanqata. Hedduu nu galatoomi walaloo akkasiisan nu jettee jecha haajaa hanga kana irraa nu tuttuquu keetiif hedduu nu galatoomi. Hundi keessanuu galatoomaa sagantaan keenya akkuma itti fufutti jira. Ammas walaloon biraa jira. Gidduudhaan immoo ammas namoonni yaada qaban akka yaada nuu kennan gidduu gidduun yaada waa'ee Haceerra. Haadhuma seenaa irraa eegalaa hanga namoonni biroo itti qophaa'anii haati seenaa yaada isii waan tokko tokko akka nuu jettu carraa isiif laadha. Achi boodaan ammoo muuziqaa ce'umsaa tokko boodaan muuziqaa Hacee muuziqaa tokko boodaan ammas walaloo biraa waadaan itti nuuf qophaa'a. Kanaaf hundi keessanuu hanga saganticha keenyatti akka nu wajjin turtan kabajaan isin gaafanna. Bakka duwwaa kana suuraa na harkisime. Suuraaf gammadaan jala kana jirani. Harkisaa Harkisaan jiraan jira jala kiyya. qabachaan jirani. Harkisaan jira suuraa harkisaan jira gammadaan agarre. Gammadaan illee jira amma kan kuwaasii darbaa jiru isa miti. Gammadaan jira jala kana suuraan jira. Na harkisime jala kanneen lamaan na biroo jira bara. Tole itti fufi yaadicha kee itti fufi nan harkisa isaa. Haadha seenaa suuraa qaba Suuraani. itti fufi. Anaa sagantaa kennitee bakkalcha. Dhiyee sagantaa asii kenne maaliif namoonni gidduu gidduu yaada walii kennuun barbaachisaadha. Alii ofishaal illeen itti tolaan jiru gamme illeen kararra jira jedha. Tole. Qeessi illeen kararra jira ittiin tolle. Kanaaf booda isaanuu yeroo haalli itti mijaatetti sagantaa fudhatanii yaada tokko tokko nuu dabarsanii hangasitti ati yaada tokko nuu dabarsiiti gidduudhaan. Eshi. Jirtuu Jirtuu ilmaan ayyaa kan bareettuuf booranaaf barreentuu hundi keessan baga dhuftanii ilmaan ayyaa jirtuu jedhee Haceen nuti akka hojii isaatiif homaallee hin goonu homaallee hin taanu nuti hambaa isaati silaa ammallee kaayoon isaa karatti afaan jiru ammallee wanti hojjechuu qabnu baay'een jira baga dhuftanii baga argamtan hojiin isaa mana mana keenya keessa kan dhufe Hacee namni ijaan arge nu keessaa nama muraasa ni beektanii hundi keessanuu. Garuu hojiin isaa qaamaaf qalbii keenya keessa jira. Dhiiga keenya keessa jiraami. Hamma dandeenyetti hojiin inni barbaadu tokkummaa keenya. Namni tokkummaa kana guddistanii hojii waan inni hojjete san waan inni dalage san daladdaniirtan. Kanaafuu bakka kamittuu kutaadhaan, amantiidhaan, gandaan waan garagaraatiin yoo wal hin qoonne taate hojii Hacee akka yaada kiyyaatti geggeessaartan. Kanaafuu amaanaa nu bira kaayyatee deeme tokkoffaa tokkummaa dursaa tokkummaa keenya haa cimsannu isiniin jedha. Maaliif of keessaa haa baasnu xurii garagaraa, xurii gandummaa, xurii amantii wasaka kana bakka wayiitti haa gannuuti. Wal tokkummaa keenya haa dursinu. Haceen kana barbaada. Osoo danda'amee Haceen Oromoo miti Itoophiyaan jedhamtu tun osoo takka taatee argamtee fi hawwii isaati. Namni hunduu ni beektanii. Kanaafuu tokkummaa keessan qabaadhaa isiniin jedha. Waanuma inni isiniin jedhee anis irra deebi'ee isiniin jedha. Tokkummaa jedhee inni illee tokkummaa keessan cimsadhaa isiniin jedha. Itti aansee bakkuma geenyetti naamusa aappima kamirrattuu akkanumatti itti haa baratamu. Hoggaa hoggaadhaan aappimmaan garaagaraallee haa dhufuu danda'a. Kanarratti illee hoggaa hadhaa deebinee wal garuu dandeenya. Hin beekamu. Namni hedduun nu biraallee deemuu danda'a. Dugda duuba keenya kan baadhannee deemnu du'a. Kanaafuu eenyuun afoo du'aa hin beeknu malee. Kanaafuu yoo rabbiin hoggaa har'aa ol nu deebisee guyyaan hadhaa hoggaa hadhaa yeroo jennee haasofnu inshaallah nuuf haa ta'u. Kanarraa kan hafe kaayoo Oromoo, seenaa Oromoo, duudhaa Oromoo, gadaa Oromoon qabdu, safuu Oromoon qabdu hundi keenya galmaan haa geenyu. Wal haa kabajnu, walii haa dhageenyu, walii haa qabaannu, wal quba haa qabaannu. Rakkataa keenyaafis, beela'aa keenyaafis, dhibamaa keenyaafis, nageenya biyya keenyaatiifis quba wal haa qabaannu. Bakkuma jirrutti wal haa tumsinu. Nageenya biyya keenyaatiif immoo hamma dandeenye oduu sooshaal miidiyaa fuutanii maatii keessa warri biyya keessa hin jirrellee burjaajessuu irraa haa bilisa baanu. Kanaafuu hamma danda'ametti an gara kiyyaan dhaamsa kiyyaa an kan qabu guyyaa har'aa kanatti quba qabaattanii yookiin mana kiyya kana argamtanii jiraattanii galatoomaa ulfaadhaa hangafa naa kennitanii yaamicha kiyya dhageettanii naa dhuftanii tokkoffaa yaada kiyya baadhee galatoomaa wanti an jechuu jalqaba irratti dhabeef akka dhiiga kootitti isin laalaa akka obboleeyyan kootitti isin laalaa namni wal ofii odammoo waliin galatoonfatu kanaafi malee galatoomaa jechuu irraanfadheetii miti. Ammallee hojii nurratti hafaa haa hojjennu haa cimsinu isinin jedhaa guyyaan Hacee Haceen jechaanii miti Haceen hojiin haa agarsiisnu maqaa isaa qofa Hacee Hacee jennee guyyaa lamaaf amma torbee kana keessa baay'ee keessan isin laaleera isin madaaleera torbee kana keessa gaafa takka manni kiyya cufaa miti banaa miti cufeen oola nama suuraa Hacee hin godhanne hin galchu hangam takka akka isin miira keessa seentanii barbaanneeti malee manni keessanii kanaaf malee waan biraa miti. Sabni as keessa jiru baay'een jira ni beektanii. Saba garaagaraa wajjin oollaa waan garaagaraa argaa oolla waan ta'eef sabnummaan biraatu iddoo nuti goota keenyaaf qabnu, iddoo nuti nama keenyaaf qabnu, iddoo nuti waliif qabnu haa arganidha. Haa dhagahanidha malee nuti bakka san geenyeetii miti wal beekna takka takkaan teenna waan ta'eef garuu kanumarrattuu hojjedhaa haa hojjennu walaa tokkoomsinu walaa dhugoomsinu isiniin jedhaa yaada isin dheeressaara natti fakkaata keessa kootti na dhagahamaa jira na offolchaadha. Kanaafuu ammallee rabbiin isinii haa kennu fayyaa isiniif haa kennu nagaa biyya keenya haa godhu isiniin jedhaa dhumarra isin eebbisaa gara dhumaatti miti eebbi. Kanaafiyyuu ammaaf galatoomaa, ulfaadhaa, kabajamaa, wayyoomaa, ilmaan ayyaa Naaf jiraadhaa ormi dheerina. Tole, hedduu galatoomii, ulfaadhu hayyittii teenna, takkittii teenna hoo jedhe nama baay'ee qabna. Lookoon si biraan jirti, kanziin jirti. Ijoollee qacalee qacalee jira. Kanaafuu nu jiraadhu haadha siinqe, yaada nuu kenniteef dhugumatti waan bareedaa dubbatte. Haaceen kan beekamuun tokkummaadha. Haaceen kan beekamuun gootummaadha. Haaceen kan beekamuun gabrummaa jibbaa, xiyyiitii gabrummaati. Haaceen kan beekamuun tokkummaa saba isaati. Haaceen kan beekamuun abbaa rakkataati. Haaceen kan beekamuun abbaa jaalalaati. Haaceen kan beekamuun abbaa biyyaati. Haacee ibsuun hin danda'amu. Ibsinee xumuruu hin dandeenyu. Nama isatti qixxeessinus, nama isatti fakkeessinus hin argannus, hin qabnus. Maalumaafuu nuti akka sabaattitti wanti imaanaan Haaceen lafatti dhaamu yoo jiraate tokkummaa leellisa. Akka haati seenaa jette tokkummaa leellisa. Tokkummaan keenya immoo iddoo kamittuu barbaachisaadha. Sabni tokkoome, namni tokkoome, namni tokkummaa qabu, namni wal dhaga'u, namni wal quba qabu, namni hayyuu isaa jala deemu, namni hayyuu isaa quba qabu, namni wallaalaa isaa gorfatu, namni beekaa isaa kabajee jala deemu, namni xiqqaa isaa guddifatu, namni guddaa isaa kabajatu yoomuu xiqqaataa miti. Kanaaf xiqqeenya kana jalaa wal baasuuf pilaatfoormii kana irratti illee akka wal jajjabeessinu, akka walii bakka qabaannu, akka tokkummaa qabaannu, tokkummaa keenya akka hin cabne yoomiyyuu akka tiifattan hundi keessanuu amaanaa guyyaa kanaan isinitti dhaamanna. Kanaaf hundi keessanii namni saba kana taate, namni afaan kana dhageettu, pilaatfoormii kana irratti gandaan wal qooduun, amalaan wal qooduun, yaadaan wal qooduun, bifaan wal qooduun, saalaan wal qooduun, keessaafuu dubbiin gandummaa, dubbiin immootu amantaadhaa gidduu kana keessa yoo dhufte bareedduu waan hin taaneef, hundi keessanuu pilaatfoormii kanatti akka sabaatti takka taane, akka sabaatti tokko taane, gara tokko yoo deemne, afaan tokko yoo dubbanne, harka tokko yoo dalayne, ija takkaan gaafa agarre, asirratti illee hin tuffatamnu. Pilaatfoormii kanarratti illee gahee guddaa baanetti, gahee leencotaa baanetti, gahee keenyas argannetti, gahee nama biraatiif illee kennuu dandeenya waan taaneef, hundi keessanuu kana amaanaan isinitti dhaamannaa. Wal dhabbeen asirratti deemtu, gandummaan asirratti deemtu ammas hanga ammaa hin jirtu, gidduu keenyatti akka hin dhalanne hundi keessan itti gaafatamummaa qabdu. Jajjabaadhaan amaanaa isinii dhaama. Akka wal jabeessitanii xiqqaa keenya ka gara pilaatfoormii kanaatitti dhufu hamilee itti gootanii guddiftan, akka jajjabeessitan, akka pilaatfoormii kanarratti inni jabaatu hunda keessan biratti amaanaa dhaammanna. Nam tokko gaafa geema qabate akka sabaatti qabata, isa biraa akka dhaabbattan. Nam tokko yoo rakkoo biraa isinitti himate, rakkoo gargaarsaa isinitti himate taanaan, dhukkubsate taanaan, rakkoon addaa isatti argame taanaan, akka sabaatitti nuti namni pilaatfoormii kanarra jiru dhaynee isa bira dhaabachuu aadaa nama keenyaati. Akka bira dhaabannu asumaan isin dhaama. Kun maalidha? Aadaa tokkummaati. Waan tokkummaan qabu, waan kabajaan namni walirraa qabu, namummaa ta'uu, nama ta'uu qofaafuu namni walirraa qabu, tokkummaan keenya akka jabaatu asumaan irra deebi'ee dhaamsaa haadha seenatti isinii dabala. Kanaaf warri asumaan itti turtanii nu bira turtanii sagantaa keenya akka nu wajjin xumurtan kabajaan isin gaafanna. Gidduudhaan sirba Haacee tokko ammas akka xiiqiin irra neefeetu. Dubbataa Artisti jirtanii? Daagim. Artisti Daagim Joon yoo goona mul'ata. Tole. Artisti Daagim yoo jala jiraate tokko nu barreessine. Galatooma. Artisti Daagim ol nu harkisa. Galatooma, sagantaan keenya akkuma itti fufetti jira. Nimoona hedduu nu Bakkalcha galatoomi. harkisimee nama tokko. Tole, harkisa, harkisa. Mee Artisti Daagim lakkoofsa tokko barreeffadhu. Artisti Daagim lakkoofsa tokko barreeffadhu. Namoonni as jala jirtanillee keessummaa yoo jiraatan iddoo walii jijjiirraa, iddoo walii kennina, asuma jala nu tura. Artisti Daagim hanga seenutti ammas sagantaan keenya akka itti fufetti jira. Amma gidduudhaan walaloo tokko isin dhiyeessina. Namni walaloo nu dhiyeessu Waadaa Bultum. Waadaa Bultum walaloo nu dhiyeessa. Gurra keessan waadaadhaa fi nu hirkisa. Dhugaa rabbi, namas keessa jiru keessaa namni tokko buusuudhaaf namni takka naaf mijatu ufumaa keessanii namni takka na kabajaati naa bu'a. Namni tokko Baay'ee itti fufu. misura. Tole, galatoom. Itti fufi, Waadaa, itti fufi. Nama tokko inaan nama lama bu'ee suuraa. Baay'ee Galatoomi, kootu kootu deebisu. Baay'ee gidduutti yoo neetwoorkii adda cite natti maa deemaa bakka galchoo. Tole tole. An dafee muyitii isinirraa qabadha. Bas nama tokko deebisa. Ayyee dhaggeeffadha. Dhaga'amaa miti bakkalchu. Dhaga'ama dhaga'ama itti fufi. Ayyee. Fakkeessuudhaan miti. Homaa ofiif miti. Bakka madaa qotu lallabee haasa'a. Cabiisan cabetu hamma tulluu ga'a. Darbeessa buleetu natti yaadatame. Qof dubbii yaadaatiin na fuudhee godaane. Ilaame du'atu salphoodha salphoo soqolatti. Kabajaa hin beeku kan qarrifaan battee. Du'atu ilbiisa ulfina hin qabu. Kiyyoo jireenyaati kan gameessa dhaabu. Malee dhiirra kan fuudhamu. Bakkalchi garbummaa rasaasaan waadamaa. Daawwaa himaa jireenyarraa maqaa lafa abbaa garaa haraamotaa wajjin firoomee jiraataa michooma cimsataa lakki gonkumaa firoomuu hin danda'u. Miiltoon isaan ta'u. Achittuu qofaa isaa jiraata. Dhugaadhaaf dhaabbata. Goototaan wal waamee seenaafaa dubbata. Ee ekiraanuu simboo qaba. Gartuu haqaaf dhaabbatedha. Lafa ciisu dhangala'ee dhiiga dhugaaf ititedha. Arras boris seenaa dhugaat afarfama. Jiraataa waan buunerraa goota du'eetu leellifama. Ah, duuti biyyoo nyaatu bulguu nyaatee hin quufne. Qixxee warra lugnaan jigna fooliin fuune. Duuti qilee seenu qilee keessaa hin baane. Arraba dhugaaf caraanu erga dhiira hin beekne. Maali mee? Tole jenne malee duuti yoom nuu tole? Beekaaf goota keenya walitti hammaaraa. Maamula ola deemtu nu jalaati haraa. Keenya oonse barruulee fannisiise harmee caraansise qe'ee keenya goole tole jenne malee duuti yoom nuu tole? Of fedheen dubbadhu seenaa dubbatu. Duutis hojii isaatti gahee isaa fudhatu. Garuu mee aceeku inni si balleessuuf yaada summii kuuse. Dhiiga kee lolaasee garaan isa ciise. Lubbuu morma kee yerooti wirriittu daqiiqaa itti siqtu yerooti miixattu miixuu diyoo jalaa yerooti argantu boolla du'aa laalaa nafa kee guggubuuf rasaasa darbataa hafuura baafatee uffee jedhee laata. Garaa sageeraa dhiiga kee habbuuqee silatii galchee laa mana qaalluu dhaqee qabsiisa lubbuu kee warqee akka laatu sanyii waan badeedhaa du'ee biyyoo nyaatu. Yartuun qomoon xinnoo sanyii garaan immoo warri sitti darbe qe'ee isaanii keessa boromni adeedu cooreen isaanii haguugu sanyiin saama seenu golaaf gorduba isaaniitti mardoon ola seenu. Hundeen qomoo isaanii daraaree harca'u barcumni ulfinaa jalaa lafa dha'u qaroon ujaamsanii qaroon isaanii ajaamu bara jireenya barri jireenya isaanii boo'ichaan dhumu. Garbummaa jalatti garboomsa gurguru gammachuu hin argin ilkaan atortoru. Garbummaa jalatti garboomsa gurguru gammachuu hin argin ilkaan atortoru. Guyyaan itti dukkanaa'u yaadannoo gooticha keenyaa caaluuf Juunii 29 2025. Hedduu hedduu galatoomi dhugaa dubbachuu fi waan hedduu jedheera waadaan. Waadaa hedduu galatoomi hundi keenya hedduu galatoomi ulfaadhu. Atoo buli ulfaadhu. Ulfaadhu galatoomi. Ayyee. Atumtuu nuu buli galatoomi ulfaadhu. Akkam Ilma jirtu sabaa fayyaadhaa? Harka fuune. Jecha keettu Sagalee gatii kee qaba. dhaga'ama. Ayyee. Ulfaadhu. Daagoo koo Amma noorii noo baga nagaan dhufte. Baga artistii nagaan eegdan. artisti Daaqim as keessa jira. Artisti Daaqim baga nagaan dhufte. Hedduu si barbaaduu turre anilleen si barbaaduu ture keessoodhaan barbaadaatii bilbilaa nuu fidaa jennee guyyaan har'aa guyyaa yaadannoo Haceeti. Dheengaddas akka tasaa mana namaa keessatti wal agarree akka guyyaa kana yaadannoo Haceef mana tokkotti akka wal geennu sii fi artistii Dankattillee Yeroo himnee turre. tokkitti dhiifama Maalumaa suuraa kootillee deebisaa Ayyoo Bahaabuu ilmi kiyya suuraa deebi'i. illeen baga nagaan dhufte. Asumaan sagantaa sii kennirreerra sagalee kiilolee keessanii akka sirba Hacee tokko nu yaadachiiftu kabajaan si affeerra. Suuraa qabadhu meeqaa ta'e? Bakka anillee haasa'uu dadhabee natti tolee osoo hin ta'in xiqqoo suuta jedheetiin haasa'a jedheeti fixadhaati yaada boodarraa ni kenna. Tole tole gaashalii tole ayyee. Gidduu gidduudhaan gizee sagantaa yaadaa qabnu sagantaa isinii kennina amma artistii itti hafuufan. Ayyee amma carraa naa kennitanii jirtu ulfaadhaa. Rabbiin isin haa kabaju. Kabajamaa. Egaa wanni godhamu hin jiru. Haceen egaa gootummaadhaan fuula Rabbii deeme. Kaayyoo isaa itti fufsiisuudha. Inni guddaan kaayyoo Haceen dhalootaaf amaanaa guddaa inni kaa'ee darbe sanatti fufsiisuudha malee boo'icha miti. Gootummaadhaan immoo isa ibsuudha. Akkas jechuun barbaada. Wallee isaarraa xiqqoo ishee waa isiniin jedha. Inumaa lattuun ashubbeen baddaa loon hin gaabbisu. Inumaa rafee malee yaalammii tokkummaa dhabuun nama raffisu. Allayyaan allayyumaa maaltu allayyaa nuurufa jedhee. Alagaan alagumaa alagaan alagumaa maaltu alagaadhaan fira jedhee. Kopportaa ormi namaa baatu yoo abbaan ofii baadhate malee. Ormarraa dhuftee maaltu namaa dhufu? Maaloo maaloo maaloo. Biyya ormaa dhaquun namanni Biyya ofii ya gaaddisa garbuu aduun nama Daangaa dhuftammoo birraa yasa wileen koo saayya nogonii caamsaa sennufnu birraa caamsaa sennufnu birraa tennufnu kaloo nutti bitanii kaloo nutti bitanii kaloo nutti bitanii furdannan albeedhaan nu bitanii maaloo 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 jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu gama keessa jira. Jabbiloota koo ya jabbiloota odaa jalaa kan nama nyaatu gama keessa jira maaloo maaloo maaloo. Allayyaa mogorii daangaanya marga'u daangaanya marga'u obsus naaf hin taane dheessus naaf hin taane roorrooni namaatti nan bara nan taa'u nan bara nan taa'u. Surree jilbarraan dhumtee abbaatu waraannata. Surree jilbarraan dhumtee abbaatu waraannata. Roorroo kee ofiitti dhufte diina kee ofiitti dhufte lammiitu tattaafata sabatu tattaafata. Yoo yartuu nama nyaarte maal isaa ta'anii ilaalu nyaara dhokfatu malee. Akka isheen lamuu nyaarree biyyee nyaachisuu malee yoos yartuurra aananii gaafa sodaatamanii gaafa sodaatamanii. Randagamaa motobii bajjii baqaqsuu kooti. Randagamaa motobii bajjii baqaqsuu kooti. Shirra yartuun dadhabee itti godaanuu kooti. Shirri yoom dhugaa moote yoo waaroo marte malee yoo xiqqoo turte malee ba'een daggala jira aceen barbaacha joora gumaan barbaacha joora. Saamaloo saamaloo saamaloon hin baati yoom akkana tafti. Shirri dabaan xaxamtee lubbuun acee galaafattee diinni acee galaafattee timbaati malee naftu. Hin baati malee naftu qeerroof qarreetu baasa lammii biyyaatu baasa goota biyyaatu baasa hayyuu biyyaatu baasa. Meeqa eegera ruree meeqa eegera ruree yaa ijoollee biyya kooti hundumtuu haadhoo kooti. Ka'een irraa didicha akka baasaa dinnicha ka'een irraa gabbaasaa takka dinnicha arfaasaa yaa ijoollee biyya kooti Yajoollee biyya kooti tundumtuu haadhoo kooti tundumtuu haadhoo kooti. Guftaan haadha taakoo guftaan haadha mataa koo leessaan naa margaa jedhee. Hacee barbaada sabni eessaan arganna jedhee. Goota barbaada sabni eessaan arganna jedhee. Iddii galaana biraa iddii galaana biraa ciradhu moo dhiisuree aarii garaana jira himadhu moo dhiisuree. Yoon himeef seenaa taati yoon dhiiseef eelaa taati. Eelaa ta'uu ishee mannaa eelaa ta'uu ishee mannaa seenaa ta'uu ishee wayyaa seenaa ta'uu ishee wayyaa. Abaayyee warri Ingiliizi yaa booko. Abaayyee roophila tamaara yaa baay'ee. Abaayyee si dhiisee galuudhaaf yaa baay'ee. Abooko warra na abaara yaa baay'ee. Abaayyee akkanatti seete yaa baay'ee. Abooko poolisii ta'uuni yaa baay'ee. Abaayyee ala buulaniiti yaa baay'ee. Abooko qorra dhuganiiti yaa baay'ee. Abaayyee bataskaana sooddoo yaa baay'ee. Abooko agaaziitu eegaa yaa baay'ee. Abaayyee maaloo yaa aceekoo yaa baay'ee. Abooko kan gargar nu baase yaa baay'ee. Abooko rabbumatu beeka yaa baay'ee. Abaayyee rabbumatu beeka. Egaa siinan gala egaa siinan gala naan hin galtuu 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 siinan gala. Lafti Oromiyaa Orofaa ceejeedhi farda yaabbadhu ceejeedhi farda yaabbadhu. Ani si nafuudhaan dhufaa meetaayi na gaggaafadhu meetaayi na gaggaafadhu. Goromsi burree na dhalu aannan goromsaa sunanna aannan goromsaa sunanna. Callisi dubbii na bultu baraada barree dubbanna baraada barree dubbanna. Yookaan ajjeeri yaa goota koo yookaan ajjeersis akka citaan mana gubbaatti naphanne. Yookaan aleeli yaa goota koo yookaan aleelchis akka yartuun nama ofiitti hin taphane. Diddu shimala lixanii yoo ta'uu didde qawwee butanii. Shimala malee hin qabadhu ansi malee nama biraan abdadhu shimala malee hin qabadhu ansi malee nama biraan abdadhu shimala malee hin qabadhu ansi malee nama biraan abdadhu ansi malee nama biraan abdadhu. Aduun nama guba yaa waliiko aduu biyya orma yaa waliiko silaa malli bannaani waliiko yartuun nama guba yaa waliiko aduun nama guba yaa waliiko aduun biyya orma yaa waliiko silaa malli bannaani yartuun nama guba yaa waliiko. Akkas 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 akkasii akkas akkas akkasii akkas akkas akkas. Itti deebina booda yoo rabbiin jedhee fayyaa guutuu naa qabaadhaa galatoomaa. Har'a gaa guyyaa guutuu dhukkee dhumarraa kaasaa oollee sagaleen nu dudduute. Tole hedduu galatoomi kabajamaa fi jaalatamaa artisti keenya artisti Daagim hedduu nu galatoomi. Ammallee rabbi umrii si haa dheeressu si hoo nu bira haa tursiisu. Saba keef sagalee ta'uu immoo atillee jabaadhu itti fufi tokkummaa saba kee irratti jabaadhu itti fufi ulfaadhu barakadhu rabbi umrii si haa dheeressu hin jaa. Egaa Eenyu akka maasaan gamaa maaliif hambifte? Maasaan gamaa maaliif hambifte kan jedhu koomentii argee ture. Hin hambifne inuma jiraa. Maasaan gamaa lafan baatu maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafata taati talbaa facaafata taati tokko du'ee tokkon taa'u wal gaggalaafata taati wal gaggalaafata taati eemulee yaa garba ciisa Oromiyaa maaltu gadhiisa eemulee yaa garba ciisa biyya ofii maaltu gadhiisa maasaan gamaa lafan baatu maasaan gamaa lafan baatu talbaa facaafata taati talbaa facaafata taati haceen du'ee diinni hin teessu wal gaggalaafata taati wal gaggalaafata taati eemulee yaa garba ciisa Oromiyaa maaltu gadhiisa? Eemulee yaa garbachiisa. Biyya ofii maaltu gadhiisa? Kana gadii xaafii calleessan. Ilma namaa qeerroo jabeessan. Oduu sobaa maaliif odeessan? Saba qulqulluu maaf tureessan? Eemulee yaa garbachiisa. Oromiyaa maaltu gadhiisa? Eemulee yaa garbachiisa. Biyya ofii maaltu gadhiisa? Sangaa oofaa jennaan. Oofnee baane shaggariitti kun shaniin bitataa kun shantamaan bita garii yaa alaamaa qawwee kaa'an tola labaniini labaniini niyyaa maarree yoo du'e jabaan gaafa biyya labaniini niyyaa maarree yoo du'e jabaan gaafa biyya amboo keessaa lolaa shaggar ga'e mataani abbaanis yoo du'e ilma jiran baduu maqaani burree yaa gaaddidduu boosomaas ilmatti dhiitteen diddu burree yaa gaaddidduu boosomaas ilmatti dhiitteen diddu iyyan daakkoo nuugii jimmaa dha'u himmi koo xurii shittaa ta'u iyyan daakkoo nuugii jimmaa dha'u himmi koo xurii shittaa ta'u. Amboo gubbaa yaa baala goodarree yaa baala goodarree Wallaggarraan yaa baala goodarree Arsii gubbaan yaa baala goodarree yaa baala goodarree Amboo gubbaan yaa baala goodarree Oromiyaarraan yaa baala goodarree yaa baala goodarree Eessa jirtaa yaa baala goofaree Iyyan daakkoo nuugii jimmaa dha'u nuugii jimmaa dha'u Imimmaan koo xurii shittaa ta'uu qabii qabii qabii. Thank you ulfaadhaa galatooma. Galatoomatillee. Hedduu galatoome, hedduu galatoome ulfaadhu artisti keenya jaalatamaa fi kabajamaa artisti Daagim Horaa Bulii Dagaage. Hedduu naa galatoomi. Asumaan sagantaan keenya kan itti fufutaa. Namoonni walaloo qabdanis keessoodhaan walaloo qabna jedhaatii nu barreessa. Wal duraa duubaan carraa walalollee kan isinii kennu nu ta'a. Gidduudhaan yaada namootallee fudhachaa deemuun bareedaadha. Dursa yaada namootaa gaafa kenninu namoonni hedduun akka Bakkalchaa gadaa argaa jirtaa? Mee Kana bira gadaa mul'atu. Gadaan jiran jechaan jiran. Tole Kana ilaala. bira meetii gadaa meetii yoo jiraate tokko barreessinee gadaa ofishaal. Xiiqillee naa galchaa xiiqillee Singaraan jiru walaloo hangara qabdi. kiyyaan. Neetworkii Xiiqillee ol naa kiyya hin galchaa beeku. xiiqiin walaloo qabdi. Hangasitti yaada gabaabaa isaa yaada akka nuu kennitan obbo Aliin carraa isinii kenne. Itti aansuudhaan lookoon yaada asumaan akka nuu kennitu akkasumas namoonni yaada dubbachuudhaan waan dabarfattan qabdan wal duraa duuba wal harkaa fudhattanii asumaan gidduudhaan yaada akka dabarfattan isinii kenna. Halluu gadaa maali Yeroo si ergu jira? yeroo dabareen ga'u seenuu dandeenya yoo bakki hin jiru ta'e. Laalaa taa'ii waa rakkoon qabu. Tole nama namoo tokkotu harkisaa cal'isaa sagantaan akka addaan hin ciccinne itti fufaa gaashali yaada keessan dabarsaa. Hayyee erga kaasaa jettanii garama keessaa kaafna. Nu taajjabina. Waan waa'ee haccee waa hedduu jedhamee jira jettanii. Inni nu biraa deemuu isaa sababa illee ni beekna. Barumsa isarraa illee fudhatuu qabna. Deemiinsa isaatirraa of biraa isa dhabuu kenna. Isarraa illee deebinee barumsa fudhatuu qabna. Irraa fudhannee jirraadha amma. Maaliif ka du'ee boochaa kan jiru wal jibbee jedhe jaangoo joote. Isallee akkaataa itti deeme ni beekna. Irra caalaa sababa numa. Kana jechuun kiyya wanti kara wanti pooyintii kiyyaa haa deema. Inni deeme numa yaadanna dagatullee hin dandeenyu hojii isaattu isa kaasa. Hayyee artistoonni jiranoo amma maaliif kana kan jedhe yeroo hedduu uummanni keenya aarsaa artiist taatee warri siyaasaa haa ta'u warri uummata kana fuuldura jiran qabsoo irratti maal irratti aarsaa haa kafalanii barbaanna malee irra caala jiruu dhuunfaa isaanii akka jiraatan hin eeyyamnuuf. Kana na hubattan jedhaa jedha. Irra caalaa jiruu isaanii yogguu fooyya'ee jedhu waan biraa irra kennaa yoggaa'uu hin gargaarru. Ka jiru kanaayyuu kama hafe kanaayyuu harkaan qabnu. Yoo of kolchaa kama lubbuun jiranu warra har'a jiranu haftee isaa ni jiranii harka keenyaa hin qabnu harkarraa hin qabnu. Maaliif jiruuf jireenya isaaniitirraa quba hin qabnu jiruu dhuunfaa isaanii yeroo jiruu dhuunfaa isaanii kun isaan dhiibeetinii rakkoo keessa jiran maaliif jiruu tana jiraatuu qabanii yookaan maatii qabanii karaa maalitti deeman bitamuutti ni deemanii jechuudha jaalatanii jibbitanii yeroo sammuutu bitamte jennaani yookaan ofirraa wanti jennaa kanumaan artistoota dhabaa jira harkarra harka keenyaa ni beetanii harka keenya yeroo jedhu akka sabaatitti jechuu kiyya. Afaan Oromoo weellisuu fi afaan Oromoo haasa'uu sanii miti. Akka sabaatitti nu wajjin akka hacceetitti hin jiran. Warruma jiru kanaayyuu jechaadha. Hacceerraa yoo kana hin baranne ta'e haccema qofa faarsatini ka jiru kana yoo akka akkatti hin qabanne ta'e rakkoodhaa jedha. Kana waan taateef artistoonni akka aartii quba qabdanii tokko tokkoon osoo takkaa takkaa isaanii osoo manarra deemtanii dhugaa rabbi akka miidiyaa irratti agartan kanaa miti jiruun isaanii jechuudha. Jiruun mootuu waan nama dhabiinsi waan nama hin goone hin qabu yeroo san wanti jennu hirgume isaan duniyaa tanarraa bobba'an yaadannoo fi isaan faarsuu qabna moo jiruu irratti isaan ilaaluu qabna. Sagantaan kun erga qophaa'e waan kana inni kaasa waan garaa kiyya keessa jiru kaasaa jira. Yookaan saganticha hin bareechuu ta'a na of kolcha. Garuu immoo erga ka'e mootu yaada akka maatitti haasofnaa mi Oromoodhaan hundi afaan tokko haasofnaa saba tokko wanti walirra qaqqabnu hin jiru akkuma maatitti haasofna. Kana waan taateef saganticha irraa yookaan ba'uu ni mala na of kolcha. Garuu immoo haccee sababa isa itti dhabne illee yaadannee warra jiru kanallee hacce irraa baratuu qabnaa jechuudha. Maaliif jiruu dhuunfaa isaanii akka jiraatan hin eeyyamnuuf kananiin yoo ka sobe taate na of kolchaa jechaa jira. Jiruu dhuunfaa isaanii akka jiraatan hin eeyyamnuuf yoo itti tolee wanti jenne sababa biraa irra kenna. Haccee kanaan dhabne hin irraanfatina. Qeerroo rakara feeroo jechaatiniin jiruu dhuunfaa isaa akka hin jiraanne gooneetiniin akka gadi ba'u maa cadhifte jechaa torbaanitti isa dhabne. Sababa tokkoffaa nutu fudhatuu qaba. Sanirraa erga darbeen booda mootu ka jirullee ka isa booda jiranillee quba hin qabnu akkaataa itti jiran. Yeroo mootu waa dhabaniitiin namni kara siyaasaa isaatitti micciiruu barbaadu isaan jechuudha. Hiree ni bal'ataaf karaa ni mijataaf yeroo san jechuudha. Kana waan taateef maatii qabanii jiruuf jecha osoo hin fedhin siyaasaa paartii siyaasaa ta'uu ni xalafaman jechuudha. Ni fudhataman. San booda ammallee deebiniitiin abaarra. Maaliif jiruu dhuunfaa isaaniiti malee jibba Oromoo Oromoon Oromootti akka karaa aartiillee hin jijjiiramin jiru. Karaa aartiitiin. Jibbaan kan jijjiiramin jiru garuu dhabiinsatu akka bitamanis gochaa jira. Jiruu dhuunfaa isaanii to'ataa laalaa wal hubataa hin jirru. Artistoonni asirra dhufanillee numa jiranii. Beetanii garuu immoo dhugaa rabbii artistii mee qaamaan dhaqaatii mana isaanii laalaa kiraa isaan keessa jiraatan laalaa maal keessa laalaa jiruu isaanii jechuudha. Afaaniin ni mi'eessina kabajaa fi wanti kana faarsuu kana itti beekna garuu jiruu isaanii gargaaruu fi akka isaan jiruu dhuunfaa isaanii jiruu gaarii maatii isaanii jiruu gaarii akka jiraatan garuu hin eeyyamnuuf yeroo gaafa jiraatan maqaa irra kenna. Kana sodaachamootu dhokatan. Wayitatti jabaatti bitaman. Yoo kana jedhe yoo kana kan sobe taate na of kolcha. Maaliif irruma diddibaatumaan jiraatuun gaarii miti. Hacceerraa yaada eegaa haccee yaadanne maaliin deemee kanarraa maal barannaa warra jiru mootu akkamiin yoo kuni keessa yaadni kuni keessa hin jiraanne taate haccee haccee jechuun qofti faayidii hin qabu. Karaa isallee deemallee hin jiru waan inni deemeef. Hacceen aarsaa kafale har'a hin jiraanne jiru isaa umrii isaa jechuudha. Kaan hidhamaa ijoollummaa hidhamaa maal jechaa baqachaa asii wanti jechaa ganamaa galgala mana na fuudhanii jaartii fi haati mana Ijoollee kana osoo yaaddooma jiraataa bar namni dhuunfaa isaa ijoollee isaa numa jaalataa bar irraa deemuu hin barbaadu. Garuu wallaahi billaahi yoo dhugaa haasofnu jenne akka maatitti haasofnu jenne haccee dhabuun numa yaadadha. Warra fudhate warra isa galaafatee miti. Sababa karaa mootu kemii jeesseef numa. Ni sobe. Jiruu fi jiraatee inni jalqabnaan waan meeqa jenne qeerroo kara feerroo maalii kara maalii jechaatiniin mucaa yeroo bara meeqa bitamuuf wanti jedhe jiruu ofii hin jiraanne kanaan jennee jennee harkifnee miidiyaa irratti finnee torbaanitti isa dhabne. Kana numatu karaa qaalii keessan bar fuuldura baasuu miti bar ni dhooyfatama al takka takka bar hin bahin jedhamaa bar dhooyfatuuf haa jiraatu barbaadan. Garuu jiruu dhuunfaa isaanii san hin eeyyamnuuf baradhaa kanarrallee baratuu qabna. Jiruu dhuunfaa isaanii akka jiraatan hin eeyyamnuuf aarsa manuu kafalaa haa jiraataniif warri siyaasallee warri waantillee jiruu dhuunfaa isaanii akka jiraatan hin eeyyamnuuf. Yeroo itti tolu waan bira kennu. Yoo rakkatammuutu bira dhaabbannu. Duuba kan rakkataa ilmaan eenyu beelessaatiin hin kiraa manaatiin rakkatare kana waan taateef kan qabu mootuun wanti jedhaa jechuudha. Ee nafaarsii sirbaan nafaarsiidha dhaabni siyaasaa mootummaa haa ta'u maalii haa ta'u fudhate jechuudha wayita san. San booda wayita inni sirbu maqaaf dhufna kun maqaa irra kaa'uuf dhimma isaa maaliif kana taate hin beeku baasu itti kana waa hunda kaansal isa goona. Garuu rakkinatu achi keessa isaan seensi wayita san eegga du'aaf qophaa'a. No. Kana waan taateef yoo kakaastan taate kanallee kaasa. Akka isaanirraa hafi maalirra jiranii kanallee kaasa. Kana waan taateef dhiifama na of kolchaa tuni yeroo haasa'u akkanatti waan jirtu haasa'uudha. Amma danda'uun waan garaa kiyyaa kaasee jira. Yoo balleesse na of kolchaa jedha galatooma. Tole, hedduu galatoomi Alii Official yaada ka'uu qabuu fi yaaduma silaa dubbatamuu qabu. Yeroo kamuu artistoonni keenya shaamaa ta'aniiti akka shaamatti uummata isaaniitiif ifanii ofii gubachaa jiraatu. Yaadni Aliin jedhanillee yaaduma kana namni isaan quba qabu hin jiru. Isaan sagalee hawaasaa ta'aniiti rakkoo hawaasaa irraa dubbatu. Jireenya hawaasatiif dubbatu. Gaafuma sagaleen isaanii ol ba'u diinni jala ol baya. Nuti immoo isaan quba hin qabnu. Eega isaan dhabaman, eega isaan qabaman, rakkoolee isaan keessa jiranillee haala jireenya isaaniitiin waan isaan keessa jiran quba hin qabnu. Eega isaan miidhamanii isaan miidhaan isaanii nafa gadi seente dhageenna. Eega isaan bakka gahan dhageennan yaada dhugaatii yaada fudhatama qabu. Namni keenya akka keessan quba haa qabaatu. Kanuma akkasumaan namoonni yaada wal fakkaataa fi yaada walii dhaamtan yoo qabaattan gamanumaan itti fufaa akka Gadaa Official, Gammee Official, Gammadaan hundi keessan akkas jirtanii as keessa jirtanii suurraan as keessa jirtanii Joosiin as keessa jirtanii wal harkaa fufudhaati sagantaa yaadaa asumaan itti fufaa. Gidduu gidduudhaan illee artistoonni jiranis muuziqaa nuu jedhu. Ammallee artistii keenya Ibroon as keessa jiru. Atilleen baga nagaan dhufte. Sagantaa sii kenninaa sagantaa sirbaa irratti. Hangasitti namoonni yaada isaanii wal jalaa fuudhanii Gammadaan, Gadaan akkasuma Joosiin namoonni haasa'uudhaa isinitti tole wal jalaa fudhaati haasawaa gaggabaabaa akka nuu gootan kabajaan isin gaafan. Bataara namni. Gammadaa, Galatoomaa. Gadaa, namoonni isinitti tolu reefuu hedduun isaanii kararra jirraa dubbachuudhaaf haalli nuun mijaa'u jennaani gidduun sagantaa biraati. Sagaleen kun dhaga'amaa? Ni dhaga'ama, ni dhaga'ama. Hayyee. Hundi keessanuu akkam jirtu, nagaa keessanii? Jirra Isin jirra. jechuu barbaada. Warri as jirtanis, warri badaara jirtanis, warri jala jirtanis hundi keessanuu baga guyyaa yaadannoo Hacee waggaa 5ffaaf isin ga'e. Yaa waa hedduu isaa kaastaniittu, waa hedduu haasa'aa turtanii dhaggeeffachaa ture jalqabaa kaasee. Anilleen iddoo kana karaa deemee ture. Bakka neetwoorkiin jirullee hin turre, imala fagoo deeme. Akkuma gara neetwoorkiitti deebi'een konkolaataa irraan guuttachaa Daataa kanan baradhe jechuudha. Na akkasiin of kolchaa dhugaa rabbii dhimma Hacee irratti jalqaba irratti qophii guddaa qopheessee jedhee kan yaade ana ture, garuu achittis yeroo hin arganne ture, haala gaarii keessa hin turre. Na of kolchaa, kanaaf hundi keessan iyyuu maaliif dhugaa ani jecha hin qabu jechuun jechan isa itti ibsuu hin qabu. Durii kaasee sirboottan isaa dhaggeeffachaa waa hedduutiin kan waa'ee isaa hubachaa guddadhe. Dhumarraa madaa hin qorre kan nutti uumanii hunda keenyattu jechuudha. Yoomillee kan hin dagatamne, madaa hin fayyine, yoomillee keessa keenyarraa kan hin baane, bara baraan kan nu keessa jiraatu. Haceen har'a sagaleen deebisaa kanatti fakkaate mute qabadha namoonni sirtanii. Madaa bara baraan hin qorredha kan nu keessatti uume. Yoomillee hin dagatamu. Haceen irraa lubbuudhaan nu bira dhuus bara baraan nu keessa jiraachaa jiraata. Yoomuu dagatamuu hin danda'u. Namni seenaa dalagee yoomiyyuu hin dagatamu. Yoomiyyuu jechuudha. Waa hedduu, waa guddaa dalage. Waan yoomillee dagatamuu hin dandeenye. Yoomillee saba isaa keessa jiraachaa hafaa jechuudha. Dhaloota dhalootatti, jaarraa gara jaarraatti yoomillee maqaan isaa akkuma eebbisaa addunyaa kaleessa haga har'aatti waamaa jirutti, Haceen borulleen iftaanilleen dhaloota dhalootatti, jaarraa jaarraatti ni darba jechuudha. So artistoonni keenya duratti Aliin waa hedduu kaasee ture. Of eeggannoo gochuu dhabuu, yeroo baay'ee akka barbaadan bahanii galu. Kun immoo tarii jira miti, abdii uummata isaanii irraa qaban, jaalaluma uummata isaanii irraa qaban. Amma Haceen namni akkatti na eeggata jedhee guyyaa sana eegee miti. Kan manaa ba'e jechuudha. Garuu ba'ee hin deebine jechuudha. Yeroo hundumaa artistoonni keenya qaqqaaliin, artistii jedhamee artistiin kamiyyuu sagalee uummataati. Yeedaloo isaaniitiin, walaloo isaaniitiin yaada uummataa uummataaf ifa godhu jechuudha. Share godhu jechuudha. Quuqqaa uummataa uummatatti, addunyaatti ifa baasanii kan dubbatan artistootuma keenya jechuudha. Gaafa roorroo, gaafa gidiraa, gaafa kamilleen uummata kana motivate godhanii kallattii kan qabsiisan. King, mute qaba yoo dandeesse, yoo hin dandeenye gadi bu'i. So artistoonni keenya yeroo hundumaa bakka deemtan hundatti osoo of eeggannoo gootan waan bareedaadha. Dhugaa hedduu isin jaalan hunda keessanii jechuudha. Aliin duratti kaasee ture. Ofii isaanii beela'anii dheebotanii har'a dhugaa rabbii artistii hin agartan ijoollee, tarii 5% ani hin beeku, 5% mana qabaatan mana kiraa keessa jiraachaa. Aliin duratti kaaseera, dhugaa rabbii waan garaa kunaa dubbate. Mana kiraa keessa jiraachaa, harka namaa ilaalaa jiraachaa, dhugaa rabbii siin tanama, dhugaa hedduun isaanii jechuudha. Jechuun bakka rakkina guddaa keessa jiru jechuudha. Waan qaban, yeroo isaanii, waa hunda isaanii uummataaf aarsaa godhanii jiraachaa jiru jechuudha. So san caalaatti immoo lubbuun keessan uummata kanaaf qaaliidha. Yeroo baatanitti, yeroo galtanitti, yeroo kamillee of eeggannoo osoo gootan, akka barbaaddan osoo baatanii galuu baattan. Warrumti asirra jirtan, jalas warra jirtan, bakka fe'ii yoo jiraattan dhaamsi nuti isiniif qabnu maalidha? Ba'umsa keessan galumsa keessan beekuu qabdan. Haceen nam ba'e garuu hin deebine. Hin beekamne haga amma eenyu akka ajjeese. Hundumtuu xiinxala kan mataa sammuu isaatti dhufu ta'innaa kan jedhamutu sammuu keessa jira malee abaluu jedhame wanti haga ammaatti ifa ba'ee uummata Oromoodhaaf ifa ba'ee hin jiru jechuudha. Dhugaansaa awwaalamee jira jechuudha. Dhugaa sarbii haa baasu. Nutis immoo dhugaasaa baasuu irratti haga dandeenyu irratti cichine hojjechuun dirqama keenya jechuudha. Hundi keenya jechuudha. Har'a yaadatamuunsaa wagga waggaan ta'u kun dhugaasaa irratti shoora olaanaa taphata. Shoora olaanaa taphata. Dhugaan karaa baatu hin beekamu. Dhugaan ni qallatti malee hin cittu. Guyyaa tokko ni baati jechuudha. Guyyaa tokko kallattii kamiinuu haa ta'u kallattii kamiin dhugaa rabbi isiin tilma. Guyyaa tokko dhugaan hacee inuma gadi ba'a. Garuu warri jirtan of eeggannoo godhaa. Warri jirtan uummata Oromoo saba bal'aa gaanfa Afrikaa kanaaf qaaliidha isin dhugaa rabbi. Sagalee uummata Oromoo bal'aa kanaati jechuudha. Soo adaraa keessan bakka deemtanitti of eeggannoo godhaa. Bakka sochootanitti kallattii baataniif kallattii galtan beekaa. Har'a allaattiin fira fakkaattee simbira nyaattiisan. Hunduu isin cinaarraa sirba malee ilkaaniin si wajjin kolfa malee kan keessi isaa bineensa kan ilkaan addeeffatee si wajjin fiikaa oolu kan qaawwatti isin ajjeesuu barbaadu hedduun isaa jira jechuudha. So adaraa keessan dhugaa rabbii ani dhugaa jaalala hedduu hunda keessaniifuu jaalala daangaa hin qabne isiniif qaba foon haadha koo naa nyaachisu dhugaa rabbii isiniif qaba hunda keessaniifuu. So haasaa isinitti hin dheeressu hundi keessaniyyuu baga jiraattanii baga har'a geessanii yaadannoo hacee kanaan baga isin ga'e warri jirtanuu baga jiraattanii darbaa jiraadhaa borus haceen borus iftaanis hinuma yaadatama isin jaalanna isin kabajna hundi keessanii ulfaadhaa kabaja carraa haasa'uu kan argadha jedhee hin yaadne ture dhugaa rabbi akkasitti gaafa isin argu hedduu tokko isinitti gammade ammalleen nama hacee bara baraan yaadatu nu haa taasisu ulfaadhaa kabajama horaa bulaa dagaagaa. Thank you. Tole, Joosii hedduu galatoomii yaadni nu dabarsite yaada dhugumaan gaarii fi yaada argitee dubbatamuu qabu dubbatte hedduu galatoomii. Artistoonni keenyas yaada kana ni dhaga'anii rabbi isaan haa tiisu. Wanti guddaan rabbi isaan haa tiisu. Tika ofii rabbi tika ofii jalatti rabbi isaan haa jiraachisu. Dhugaadha namni bakka jiranitti to'achuun bira dhaabbachuun aadaa nuuf haa ta'u dhaammannaa namoota hedduuti. Bakkalcha raadiyaaleen walaloo qaba jettee mucattiin amma 100,000 kennite sun kisteen jedhamu maal inni waan isaa? Tole raadiyaaleen walaloo isii ni qopheeffatti. Walaloo keessan qopheeffadhaa keessoodhaan namni walaloo qabdan na dubbisa. Xiiqillee walaloo qaba jettee turte asirraa gadi buutee yoo jiraatte xiiqilfillee iddoo naa kennitani. Raadiyaan illee walaloo isii qopheeffattu sagantaa isiif kennina. Amma Joositti aansuudhaan yaada qaba jettee yaada waliigalaa namni nuu qabu nuu dhaamtu nuu dhaamu lookoodha. Lookoo yaada isii dhaggeeffannee gidduudhaan walaloo nama tokkotti nama dursee qophiidha. Neetworkiin kiyya isaallee irra jirus qophiidha jedhe walaloo isaanii gidduudhaan fudhannee sagantichatti fuune. Hayyee galatoomii bakkalchaa. Dhaamsi ani qaba jedha akkuma waliigalaa keenyaatti amma asirra gaheetti illee jechuun inni argine pilaatfoormii kanarratti wanticha hin argine garuu gara fuulduraatti dhufee nu mudachuu danda'a laata wanta jedhu yaadeetanidha. Innis maalidha yoo jettanii amma fakkeenyaaf nuti hundi keenya iyyuu gaafa uumamne kennaa garaa garaa hin qabaanna. Kennaa garaa garaa dhuunfaa keenyatti nu kenname addunyaa kanarraa namootni baay'een kennaa isaanii dhibbaa dhibba wal fakkaatu wal fakkaata qabatan jiraatu. Kanaaf immoo of keenya dhiisnee namoota biraa fakkaachuuf yaaluun dogoggora guddaadha. Waa'ee dandeettii keenyaa carraawwan jireenya keenya keessatti qabuu fi eenyummaa dhuunfaa keenyaa yaaduun nurra jiraata malee nama biraa fakkaachuuf yaaluun dogoggora isa guddaadha akka kootti jechuudha. Namni kamiyyuu jireenya isaa keessatti ergama mataa isaa ni qabaata. Uumaan tokko tokko keenyaaf dirqama adda addaa nu kenneera waan ta'eef dirqama nuuf kenname namni biraan hojjechuu hin danda'u. Kanaaf wanti nurraa eegamu kaayyoo uumamneef adda baafannee beekuu fi of taanee jiraachuudha. Kanaaf akkaataa ofii keenya itti of ilaallu fi akkaataa nuti itti ofii keenya ofitti of ilaallu akkaataa nuti itti tarkaanfannu nuuf murteessa. Kanaaf dandeettii kootti nan amanaa laata jennee of gaafachuun nurra jiraata. Humna yookaan immoo ogummaa dandeettii nu keessa jirutti hin amannu taanaan milkaa'insa gonfachuu waan hin dandeenyeef bakkuma jirrutti waanuma qabnuun ogummaa qabnuun of harkaa qabnuun fayyadamnee wanta dandeenyu hojjechuun nurraatii eegama jedhee yaada. Kanas maaliif jette yoo jettanii iddoo tokko tokkotti ijoollee hedduu amma fakkeenyaaf tiiktaakii, feesbuukii naannoo kana irratti fakkaattota hacee akkasidha hacee xiqqaa baqa jiramti akka kanattiin babba'ee jira dhageerras sagaleedhaan fakkaatu baay'een isaanii sagaleedhaan yoo fakkeessisanis immoo jechuudha. Isanni jedhe sana jechuun isaanii akkeessuun isaanii bareedaadha. Garuu ta'ee otoo jiru nama sana jecha inni jedhe sana akkeessuu fi sagalee isaa fakkeessuu qofa otoo hin taane kaayyoo inni jalqabee sana xumuruudha isa galmaan gahuudha. Darbees immoo nama sana fakkaachuudhaaf irra caalaa kan nu barbaachisu kaayyoo kana galmaan gahuun isa tokkoffaadha. Lammataa seenaa inni galmeesse sana inni seenaa galmeesse har'a guyyaa kana akka nuti walitti qabamnee kana taasisu kan godhe seenaa inni galmeesse irraan kan ka'edha. Kanaaf nama sana akkeessuu qofa otoo hin taane fakkeessuu qofa otoo hin taane akka abaluudha jedhamee maqaan koo akka abaluutti dhahamu otoo hin taane anis akka kootti lookoon maalidha hojiin ishee lookoon akka bakkalchaa taati kan jedhamu caalaa kan hin barbaadu lookoon kana hojjetti kanadha isheen seenaa akkasii galmeessite wanta jedhamu dhaga'uun barbaada akka kootti. Kanaaf akkeessaa sana dhiisnee fakkeechisuu sana dhiisnee of taanee ogummaa ofii keenyaa qabnu kennaa rabbi tokkichi ganamaa nuuf kenne sanatti fayyadamneetoo otoo of dandeenyee waan qabnu ogummaa qabnu of keessaatii baasnee dandeettii keenya of gonfachiisnee jedheetiin yaada. Akkeessuu fakkeessuu qofa otoo hin taane seenaa sana galmeessaa. Seenaa sana hojjedhaa adaraa jechuudha. Seenaa sana hojjedhaa. Kaayyoo inni jalqabe kaayyoo inni eegalee sana immoo galmaan gahuun adaraa hunda keenyaati. As keessatti wanta nama mufachiisu si mufachiisa yoo ta'e namootni tokko tokko jechootni kan mufachiisu ni jiraata. Jechootni nama mufachiisu fayyadamee yoo ta'e of galchaa isiniin jedha. Galatooma kanuma yaadi kun. Tole, artisti Lookoon hedduu galatoomii yaada nuu kenniteef. Galatoomii kunis maalidha? Of taane jiraannu jajjabaadha hundi keessanuu waan qabdaniin as bayaa mul'adha beekamaa jechuudha malee waan biraa miti waluma jajjabeessuudha. Hedduu galatoomii amma gidduudhaan walaloo tokko raadiyaa nuu dhiyeessiti walaloo isii dhaggeeffannee sagantaa itti aanutti dabarra. Namoonni as jirtan immoo obsaan asuma nuu tura. Galatoomaa nama. Dinqisaa Eh? Dinqisaa Dabalaa lakkoofsa tokkorra jira jedha. Dinqisaa Dabalaa. Dinqisaa arginee jirra ammallee artistii Ibroon jala kana yoo jiraate artistii Ibroo ol nuu deebisa. Raadiyaa walaloo keetti fufi. Akkam jirtu uummata Oromoo qaalii nagaa jirtu? Jirra galata rabbii. Jirra jirra raadiyaa. Okay. Hacee koo hacee koo jedha. Haacaaluu koo. Eela du'a keetii hamileen nu cabsee nu dhiifama reef barreessee waan ta'eef yoon dogoggore naaf kolchaa. Hacee koo jedha. Eelaan du'a keetii hamilee nu sarbee utuu karaa eegnu waggaan shanii darbee osoo karaa eegnu waggaan shanii darbee. Lubbuu kee aarsaa ta'eef yoon baafanne gumaa ija uummata Oromoo har'as imimmaanumaa. Ijji uummata Oromoo har'as imimmaanumaa jedha. Ati nu biraa deemteetta nu gattee ceteetta nagaa dhaammatteetta nurraa fagaatteetta nagaa dhaammatteetta nurraa fagaatteetta. Dhandhama gootummaa dirqama Oromummaa seenaa hin dagatamne dhugaa hin haalamne Seenaa hin dagatamne, dhugaa hin haalamne. Haqni ormi hin hanne, lubbuu deebii hin qabne. Oromootaaf laatteetta, Oromiyaaf taateetta jedha. Nuti immoo ati deemteetta jennee maqaan kee hin daganne. Dararaas sodaannee karaa kee irraa hin maqne. Dararaa sodaannee karaa kee irraa hin maqne jedha. Taatee isatti haqa nuuf baaftee dachaa gidduu dachee gidduu ciiftee isatti haqa nuuf baaftee dachee gidduu ciiftee ati haqa nuuf baaftee jedha. Yaadachaa yaada yaada dhiifamaa yaadachaa jireenyaa kabajaa siif laannee nuti sitti hin waakkannu yoomuu sin dagannu, nuti sin waakkannu yoomuu sin dagannu, yommuu hin dagatamtu kabajamtee teettaa siidaa yaadannoo keettu laphee Oromoo keessaa, siidaa yaadannoo keettu laphee Oromoo keessaa. Naaf dogoggoree waan ta'eef dhiifama godhaa. Galatooma. Hacaaluu yoomiyyuu gootaa laphee keenya keessa jira. Wal haa taanu, waliif haa taanu. Weellistoonni keenya akka Oromoo bakka kamittuu akka of eeggattan, akka bakka deemtanitti wal eeguuf, waliin jiraachuuf, wal yaadachiisaa bakka kaatanis bakka deemtanis rabbi isin haa eegu. Waan Oromootaa isin haa tiksu jedhaa naaf kolchaa. Dhiifama, reeftana barreesse waan ta'eef yoo dogoggoraan dubbise naaf kolchaa. Tole, Raadiyaa, hedduu galatoomii, ulfaadhu. Walaloo nu walaleessiteef hedduu takka ulfaadhu. Walalicha amma yeroo ammaa kana mana madaamii keessa teettee, haala mijataa isiif hin tolle keessa teettee, quuqaa keessoo isiitirra jirurraa ka'uudhaan walaloo kana nu qopheessite, hedduu ulfaadhu, galatoomi. Amma gidduudhaan sirba tokko Dinqisaan sirba Haacee yoo isatti tole sagalee isaatiin nu haa dhageessisu. San boodaan walaloo Waadaa Bultumii ittiin boharra. Waadaan Bultum sirba Dinqisaa boodaan akka itti nu qophooftu asumaan kabajaan si gaafadha. Ishi, akkam jirtu? Jirra, jirra. Nagaa akkam? Jiraatanii? Jirra, jirra. Egaa guyyaa yaadannoo artistii keenya, goota keenya, qaroo keenya, guyyaatti nutti dukkanaa'ee guyyaan irraa guyyaatti jiraachuuf illee hojjechuuf illee fuuldura keenyaaf abdii guyyaatti dhabnedha, waggoota 5 har'aa jechuudha. Akka jechuun xiqqoo ishee hamma tokko ishee wajjiniin walitti dhiyeenya qabaa. Itti dhiyeenyaanis beekaa. Hagarraa waan hin irraanfanne guyyaa gaafa dafinoo wareegamu kana jimaata naa barreessa ture telegiraamii irratti, sirba hojjechaa irra, sirba isaa kuullee koo jedhu sanan hojjechaa ture. Lammata yeroon sirba isaa kana hojjedhu kompiitarri na jeeqa ture. Kompiitarri kun busy busy na jalaa ta'a. Yeroon hojjedhu na ilaala. Yeroon cannaqamu na ilaala. Isatti himuu sodaadha. Garuu nan hojjedha. Yeroon ammas restartiin godha kompiitara. Restartiin godha. Akkasumatti taa'ee na ilaalee na hubatee, "Qaxalee koo," naan jedhe. "Atana sodaadhaaf dhiphataa jirta beekaatii dhaabii, homaa tokko hin dhiphatiniiti, dura mee nama sii gaafadha, kompiitaruma gaashaa nama sii laatu," naan jedhe. Seenaa marraa waa isinitti madheeni. Akkas jedhee namoota namootatti naa dawwale. Na yaadadha, Jawaaritti illee naa bilbilee ture. "Kompiitaruma fiddee dhufte keessaa tokko lama appiliin illee hin jiruu laataa. Mucaa muuziqaa nu hojjetu akkas akkasitti rakkataa jiraa," jedhee. Innaan Jawaarillee hin jiruu, biiroo irra hireen fixeedhee. Iddoo sadiitti dawwalee, sadaffaa irratti namni sadaffaan yeroon yeroo koroonnaadhaa meeshaa fiduu hin dandeenyu, garuu siif jennee, waadaa keetiif jennee, namati Godhaafii jette kanaaf hin goonaa ittiin jedhanii waadaa galanii isa booda isa deeme as deebi'ee dhufee sirba sana na xumursiisuudhaa fi waanan siif waadaa gale kana utuun hin fidin ija keetti mul'adhu naan jedhe. Innaan ani immoo yeroo sanatti ani Haceen dhufuma istuudiyoo koo keessa seenuu isaan barbaada malee inni yaadaa jiru kun anatti baay'ee mul'ataa hin jiru. Rakkina kompiitarattis bareera waan an ta'eef yeroo inni istuudiyoo kootti argamu nan gammada baqa jechuun istuudiyoo beekamaa hedduun jira. Lafa barbaade nama hojjechuu danda'udha. Isarra darbee gad deebi'ee dhufee naanna filatee na biratti hojjechuun isaa hammam jaalala Oromummaaf quuqama Oromummaa akka inni qabu haalli isaa, amalli isaa, haasawni isaa hundi isaa iyyuu ni ibsa. Guyyaa jimaataa maal naan jedhee jirtaa naan jedhee na dubbise telegiraamiidhaani. Nan dubbiseeni naan hojii sanaa naan jedhe. Ani waan hin jedhe yoo namni siin jedhe sun sii bitee siin kennine kiisii kootiin bitee gaafa lammaffootti fidee dhufaa naan jedhe. Jimaata akkas naan jennaan ani normally waan kanayyuu kanaan miti yooti dhufte an gammachuu guddaan qabaa. Gaaman istuudiyoo kootti si arguu nan gammadaa baay'ee. Maaloo kanaaf jecha narraan fagaatiniiti adaraa kottuun jedheen. Hojii kana immoo final goonee xumurraa naan jedheera waan ta'eef. So akkas naan jedhee jabaadhu kormee koo jedhee jecha dhumaa nagaatti naan jedhe. Nagaatti naan jennaan nagaatti jechuun kun xinnoo ishee na quuqe. Maaliif nagaatti naan jedhe? Maali nagaatti namaan jedhanii? Jedheen ijoollee na bira taa'anii Haceen nagaatti naan jedhee hin jedhe. Jimaatadha kun. Wanta kanarraan dubbadhe nagaatti jedhee waan naa barreesse garuu nagaatti jechuun isaa naan taanee jedheeni jimaata akkasitti oollee qidaameen darbe sanbati guddaan darbe dafinoo wareegame jechuudha. Facaasaa lammaffoon beellama keenya ture anaaf inni. Achi booda namoonni inni itti bilbile suni